الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. لئلا تغتر جاء mata dureen waan inni irraa dubbatuudhaa deemu akkan dagamneef jechu. Tole, kana keessa gaa kareefuu kanaan faallaadha ta'ee dhufa. Waa hunda Rabbi danuu haa baasu. Kareefuu dabarsine kan dararamnedha. Ka amma jiru immoo hoggurkattee waan harkatte keessatti akka hifi wallaalleedha. Akkana deebi'a, akka deebi'a. Kanarra deemnee wanni inni irraa dubbatuudhaa deemu kun li'allaa taghtarra, akkan dagamneef gaafa jette, dagamuu dhabuudhaaf wanni sababaa ta'u haqiiqaa waayyuu shuhuudul haqiiqaa jeniin, haqiiqaa waa adda baafatuu jedha. Waa adda baafannaadha. Adda baafannaatu akkan dagamne nama godha. Wanni fuulduraa kun guutuun isaa majhuula. Yooniif ibaadaa keessan nama jabaa taatee if beeyte, wanni fuulduraa mustaqballi hin amanamu, if hin amaninii. Akkasii ibliisi, oduu ibliis yaadadhu, oduu ibliis yaadadhu. Yoo ibaadaan Rabbii sitti toltee nama jabaa ibseete san yaadadhu yan. Akka karaan hin dheeranneef akkana godha. Yoo beekumsa jabaa qabaatte, yoo beekumsa wayyaa qabaatte, eenyu yaadatta? Ismul aazam beekayyanii namticha tokko Quraana keessa Suuratul Aaraa fi Rabbi dubbate, Bal'aam ibnu Ba'uuraa kajaan kana yaadadhu jee. Yoonii fi qabeenya qabaattee achiin nama jabaa ibseete, Qaaruun yaadadhu jee. Yoonii fi nama jabaa saahibuudhaaf nama jabaa ibseete, gizee takka takka namni nama saahibee ni dhaaddataa beeke. Nama jabaa achiin ibse'a. Jasanni hundarra kabajaa qabu Nabi Muhammadi isa nama warra isa saahibee ibidda seene yaadadhu jee. Ajaa'iba! Oduun amman tana dafee akkana godhe tungaa waa'ee ibliis irraa hoggaa dubbatan malaayikaadhaa wajji ture, hanga gariin ulamaadhaa dhiiroo jinn malaayikarraa himu akkami jaanitti. Wa adharul aqwaali inni minal jinnii, akka eenyu tarjiya godha kana, saahibu adwal bayaan akka inni faan tarjiya godhetti. Asirra deebi'ee waan ja'amurraa amma waan inni isinitti himu, waa'ee ibliisirra nama jabaadha ture qofa akka irraa beeytan. Haya, taakka ibliis nama jabaa ture kun, inni nama jabaa ture kanin silaamma isinitti himu kun gaa kaana minal jinni jecha azhara irra caalutti inni jinnirraa himalee kanarraa himiti. Kamaa yaquulu saahibu adwal bayaan, kaana minal jinni, Quraana san qabatee kas jedha. Hayyee, kootu, akkaataa mokkoramee ittiin akkana ta'e kana odoo deemuut itti dhufe. Ibliisni sun odoo deemuu irra dhufe. Sheeka tokko ka biyyi jabaadha jee eeggatu gaafa ibtilaa waan inni hin dandeenye Rabbitti fide, gaafa duraa Rabbiif jechaan godha je'ee, gaafa wanni humna isarra dabre dhufe maal jaa? Isaaniin nuu beekaa miti, waan Rabbiin fedhu goone. Aboo, sujuudi jennaan abaluun si caalaa jettanii je. Tana taatutti hin danda'u. Rabbiin isaa ammallee isaaf Rabbumaa beekadhu. Namni dur jabaadha ka hogguu mokkorame namaan naa beekaa anju, gaafa dur nagayaa san, gaafa namni isa kabaju san namaa isaa beeka. Namni darasaa ka gaafa nagayaa kitaabaa fi ilmi jabeessu, waan Rabbiin jee finneeti boodee maagaa waajiba dalayne namaan naa beekaa. Gaafa dur ibaadaan dalageettu sanoo namaa sii beeka? Akkasii miti. Fedhinnaan tiyya yoo guutamte malee ta Rabbiitu hin godhu jechuu hiikaan isaati. Adda baafattanii akkasitti haasawni sun silaa if quba qabaatee, fulaan sun abaluun sun silaa if quba qabaatee akkasi. Lubbuun isaa ammoo akka waan onnee itti fakkeessitee shawwadde. Shawwaddiin tun sababa maaliiti? Hukmuu alibtilaa. Duraan gizee nagayaa san ibaadaa gizee jabeessu, laa yaqtar, akkan dagamne, akkan dagamne. Odoo ibtilaa inni dhufe namaan naa beekaa hii, imaanni kiyya duruu hangasuma na harka akkas ta'e. Fakkeenya kanaa maaliin isin jee? Oduu ibliis irraa akka qabattan. Haya, namticha ismul aazam beeka isiniin jee kana Nabi Muusaa daawaa godhi jee erge jedhan. Dhaqe, biyya biroo dhaqe. Hogguu kana intalaa fi addunyaa harke jedhan. Boo nuti waan dhufneef hin dhaqqabnu, tanumaa yoo Rabbi nuun ga'ee jedhanii bara. Hayyee. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Odoo feene silaa nin fedhiniifi malee silaa quraa kitaaba ilmii kennineef diin isaa kennine saniin isa ol fuuna jee. Waan ittiin ol fuudhaman niimaadha argate. Walaakinnahu istidraaka akhlada ila al-ardi wattaba'a hawaa. Yoo beekumsa qabaatte mokkorriin Rabbi yoo si dhufte waan Rabbi sii kenne kana shaarte tanaa mannaa an jiruun barbaadu jechuun kee ni mala. Nama Rabbiin waa barsiisee kana ta'e Quraana keessa jira. Laa ta'aman li'allaa taghtarra mata dureen gorsa keenyaa duuba. Hayyee yoo ibaadaa keessa jabaa taate Ibliis irraa akkas dhageeyse laa taghtar akkana jee duuba. Tole yoo saahibummaan sitti tolte nama jabaa nama cimaadhaa wajji yoo jiraatte warra Nabi Muhammad saahibee akkasii wajjiin ibidda dhaqee jira. Laa taghtar abadan. Hayyee hunaa waqfa. Tokko jecha Abdallaa ibnul Mubaarak kana keessa naafi isinis mee Rabbi Mubaarak nu haa godhu. Ee barakeeyfamaa jechuudha naafi isinis Rabbi Mubaarak nu haa godhu. Waan naafi isin beeynu waan dhageeysan uumaa Rabbiitiif Mubaarakiin Rabbi nu haa godhu. Hayyee jecha Abdallaa ibnul Mubaarak irraa ija warra waa beeku nama faxina ta'e waa afurii boochise yeeyyan. Waa afurtu boochise afran irraa tokko. Hal ta'lam maadhaa fa'ala Allaahu bidhanbin madaa. Dilii tee ta as dura dabarte Rabbiin akka inni godhe beeytaa ni haqe moo? Guyyatti sii qabe moo? Sirra dhiise moo? Hukumiin dubbii sanii waan isiin taate adda baafattee yaadaa beeka. Diliirraa tawbatan baananii barboo. Hin ta'uu ati haqa Rabbiiti ittiin qixaaxamta malee yoo ji'e bar karaa cufe numa danda'a. Sawaa'iqul mursala. Tawbaa qeebaluun kun fadlullaahi jedhan. Tawbaan ati qeebaltu amma aadatti namni waa meeshaa kafalu beeki mithlan bimithliidhaa kafala. Namtichi waa balleeyse tawbaa Rabbiin irraa qeebaluun fadlun. Hin qeebalamuu haqa Rabbiitiifi. Tawbaan ati yaa Rabbi naa araaramiin guddinni Rabbii hangi ati beeytee gad jette kun mizaanni isaa qadriin isaatiifi. Guddinni Rabbii ka ati itti balleeysite qadriin kun lamaan wal hin fakkaatu hin tahuu tawbummaan teetuun qeebalamtu yoo je'een. Hayyee Allahu Akbar Wallaahi ilmii tana mi'aa isii alla fageenya isii hoggaa keessachi fagaattee laaltetti. Mee amma maal jeemee gartanii? Yoo tawbaa qeebale tawbaa qeebaluun kun edaa Rabbi irra waajibaa miti jechuu qabadhu. Fadliidha jechuu. Wannummaan Rabbiin namaa godhu guutuun isaa fadlii. Ifumaaniin godhe feenaani waan jedhan sanni beektanii nagahummaan godhe. Yoo dhiise zulmiin qabu. Haqa nam tokkootii miti. Waan isaati. Mislan bimislin hoodhoo kenni yoo deebifte kinaa gootu na bira jirtanii mi? Wanni inni isiniin jiru kun isinii ni galaami? Akkana ilmaan dhiiraa Rabbi isin haa godhu. Lal faxina akkam naa goota? Tawbaa inni tawbatu kana nama waa kasaaree waa kafalu naa godhiif keessatti kafalta hayyee. Wanti ati kafaltu waan namaa ta ati kafaltu wal fakkaatuu qabdi moo hin qabdu ati? Haya, baaba kafaltaadhaa alaa buluuqil maraam. Maal jenna amma waan takka yoo dhabde mislan bimisliniin kafalamaa bar. Haya, guddinni Rabbii kanii narratti qalbii tiyyarra dhaga'amuu fi akki Rabbiin male likkiin qadru azamatillah tokkuma hal amma ni ta'a akkasitti. Mislan bimislii ta'e kamaa annahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-samii'ul basiir ta'uu hin danda'u. Sirraa qeebaluun fadlullah. Laa uhsii Sanaa'an aleyka. Faarseen fixuun guddina akkuma Rabbiin if beeketti laallaan akkuma Rabbiin malee Rabbi wassafna jechuu dachaana. Maa laa yudraku kulluhu laa yutraku ba'duhu kamaa yaquulu as-Sa'dii rahimahullah. Waan tokko bakkatti yoonii fi haqa guutuu dadhabde hunda bakkatti hin dhiifnu waan ju'uufi. Guddina Rabbii irraa wahuma dhageeyse qabatta. Laa tudrikuhu al-absaar bima'na al-ihaaxa li'azamatihi jalla dhikruhu. Hayyee. Laa tudrikuhu al-absaaru li'azamatihi hoggaa jette. Na'am. Edaanuu ibaadaan hin an godhu guddina haqa Rabbii guutuu hin dandeessu dadhabina kiyyaati. Kamaa annahu laysa kamithlihi shay'un itti guutuu hin dandeenye qabadhu. Hogguu Nabi Muhammad guutuu hin dandeenye naaf isin danda'a sila. Laa uhsii ma'anaan hadiisaa isinii gale gaamma. Ati gizee tawbattu haqa Rabbii kafaluudhaami. Hayni Rabbii ka ati kafaltuu fi kafaltaan teetii fi hayni Rabbii wal fakkaatuu hin qabu duub. Eega Rabbiin fakkeenya hin qabne, dalagaan teetun isaan hin malle jechuu haa garte. Lakki tafaddulan minhu. Lallan laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'ahaa. Al-ibaadatu haqqullaahi, haqa Rabbiiti. Ammoo akka haqa godhatee fi akka isaan maleen dirqama narra hin keenye jimma. Akki inni karaa godhe tafaddulan minhu likkii humna tiyyaatiin godhe. Haya, kun fannun aakhar. Haasawa birooti kiyya kareefu sanittiin dabra. Maal irraa haasawu jirra? Li'allaa taghtarra. Abdallaa ibnul Mubaarak waa afuriitu ija warra waa beekuu boochisee achirra ittiin deebi'a. Tokko, dilii tee ta dabarte Rabbi maal godhee ta akka. Yoo tawbattees sii araaramuun fadlii Rabbiitii adda baafanne kaa ta akkanaa jii. Ka lammaffaadha. Ka lammaffaa. Fuulduraaf mokkorrii an quban qabne haalli wayina fidaayii. Mokkorriin an quban qabne Rabbi wayina fidaayii fuulduraaf. Mokkoramte taanaan gaa takkitti tana mee sirriitti adda baafadha. Mokkoramte taanaan fatanaa kufta qofa. Aadatan. Namni yooniif bineensinuu isa ciniine, namni aare waan gizee nagayaa dubbatuu qaanfatu haasawa moo naasawu isin akka beeytanitti? Aadaan nama aaree kaa. Namni hoggaa cinqamee cinqii tana itti qabee obsee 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 boota naa mannaa ey nurraa dhiisi booda ni jetti dubbiin akkasii. Ibtilaa. Rabbiin fuulduraaf mokkorrii si fidee hin beeku, wahuma isin diin irraa jettanuu qalbii jettu wayi na fidaayi. Mokkorrii tana keessatti ati fakkeenyaan si godhu jira, beekadhu. Akka mokkorrii sodaattaniif beeki. Mokkorrii tana keessa fakkeenya si godhu Rabbi abdatte ati. Mee uumaa Rabbi abdattu naaf isin Rabbi nu haa godhu. Si Rabbi abdatee boruu fi iftaanittuu baranattuu Rabbi naaf godha jette ati. Sima akkas jee odoo deemtu deemtu amata geesse boo. Si obboleessoo. Wallaahi siin jee. Si yaa Rabbi kiyya. Ah, kayfa aqulu, mee akkamittiin taabiira sii godha gaa. Sadiiroo nikkanaafi moo nikkanaafi moo nikkanaafi moo wahayyuu jettee dhabda boo deebitee. Nikkanaafin ateettu tun gariin isiidhaa nama halkan deemu ni beeytaami, qoree irra udaan irra jettuu keetiin malatu. Haasoo kiyya kana dabaafattanii keessa isaa. Namtichi mokkorame suu'ufanni duubarra dhufa itti. Odoo juuti iimaanni kun nyaadhamaa deema, nyaadhamaa deema, nyaadhamaa deema. Humna tee bira kutte faa taanaan guyyaa tokko lamaa mee wayuu siin eeyyu. Ahaa. Amma mokkorrii wanni sodaataniif likki qabda, ati mitira qabda. Mitirri kee fakkeenyaaf yoo 10 ta'e, humniti mokkorrii sanii yoo 15 taate. Isin sirra ciiftee ati jala ciisuun tolaa dirqi taate moo hin taane? Diinnaa fi isin harkaa qabnu kana taph. Kufriin sodaa, kufrii hin shakkin. Akka deebi'a. Fuulduraaf mokkoramuu sodaa lama. Nin fassara jeetiin irra ture, beekadhu. Dilii dabartetti Rabbiin waan dalage quba qabdaa? Fuulduraaf mokkoramuu dhabuu if ni amantaa? Lama. Ka sadaffaadha. Kennummaan Rabbi sii kenne te ati harkaa qabdu tunuu sa isiinuu kennaadha moo mokkorriidha moo? Adda baafatteeyyii je istidiraaja kitaabni jiru san. Amma fakkeenyaaf namni Rabbii si malee hin jiru, anta qooman saalihiin siin ja'a namni fakkeenyaaf. Qooman saalihiina kana Rabbiin siin jee hukumii Rabbii keessatti an akkanuma hay namaa fi Rabbiin marii wajjin qabu haa gizee garii si aarsitii dubbiin tun yoo keessa quba qabaatte. Yaa akii, kuni nagaa fayyaadha haasaa. Sufiyaan Thawri rahimahullah akkiyyee yayyaaboo. Yaa akhi, mee ka ulamaa waa barsiise naa fi isin Rabbi haa barsiisu. Aboo kana ka isaan sanitti waa cabse mee Rabbi nu haa kennu. Ummanni kun ulamaa maali? Oowliyoota warri jan warra akkanaati. Kamaa yaquulu sheekuna, sheekni keenya Sheekh Muhammad Hassan rahimahullah. Kitaaba guddaa ati gartu kana warra mataa isaarraa ilmii bakka wali qabatee xaana kan akka katabu kanaan maal jetta, kun jedhe waliyyoonni jara kana dhugaasaati. Haasawa garii akkasi Rabbi qalbiirra nama oofu jira. Haasawa akkasi qalbiirra deemuun sii himuu deemaa beeki. Sufiyaanu Thawriin ikki jee akki taatuu jee. Wanni namni sirraa beekuu fi wanni ati firraa beektu, nama tokko si faarse. Namaa si faarse. Namaa si faarse, ati lubbuu teetirraa waan saniin faallaa firraa beektu. Akki namni sirraa beeku zaahira beeka. Akki ati firraa beektu akka namni sirraa beeku kana hin moohinii jee. Akki namni sirraa beeku kun akka ati firraa beektu sin moohinii jee. Maal jechuu hiikaan isaasa? An amma akkin firraa beeku irrinaan firraa beeka. Anaa irrina firraa beeku banii Aadam. Kheyriidhaan na dubbata. Akka ati firraa beektu san. Akki namni dubbatu kana moohuu hin qabu mu'aaradaa hadiisa wal cinaa fiddee. Hayyee faxinummaa ilmi jechuun kana a'maalul quluubi jechuun kana hiikkaan isaa. Li'allaa taghtarra mata duree mawdu'a haasawa kanaa isiniif galaami. Akkan dagamneef maal taata? Akki ati firraa beektu moohamee akki namni afaaniin sirraa dubbatu dhugaan ta'inii. Shukran. Mee Rabbi nuu haa godhu. Hayyee. Akkasi gaa mee jecha Abdallaa ibnul Mubaarak irraa waa afurii boochisee kennaa tana faaru achiinin jecha Sufiyaanu Sawrii dabre. Yoo si faarsan akki ati firraa beeytu akka birooti. Akki namni sirraa beeku kun sirraa dubbatu kun akka teetii firraa beeytu moohinii jee. Ta firraa beeytu dhiiftee ta namni dubbatuun hin hoogganamin jechuudha. Ana akkiyyuu jan Shaafi'iin ati warra jannataa ta'uudhaan si arke manaamaan jennaan, haa sheeyxaanni namatti taphatu naafisi malee ni dhabeeyye jeen. Naatu namarra lubbuu tiyya irra beekaa. Nan namarra if beekaa. Kun amma min baabi tawaadu. Ajaa'iba goota boo. Naatu namarra if beekaa jee jaan. Naan namarra if beeka hoggaa jettu. Naan namarra if beekaa hoggaa jiru.